Makaba kanilma kanafuro kulkullo waqatokko amin kabajomo abba kenya ebifamo abba sawiros akasumes kabajomo abba kenya ebifamo abba eustatios doctor kabajomo abba kenya ebifamo zena marikos akasumes tajajila ergamedu kabu umma afuro kulkullo gudda kanaf kawamamtan ebifamtonni abbota kenya papasota undum tikesanu akasumas bakka gara garati kan uftan negenya waqayyotin akam jirtu waqayyot af galenni ato ifse jenno gurmi tajajilto tafi amanto tamene kristiana ortodoksi tawahido kuta lallab biyolesa shawaki balita gurmin tajajilto tafi amanto tamene kristiana ortodoksi tawahido kuta lallab biyolesa shawaki balita Marit imero mene Kristiana Ortodoksi tawaido Ethiopia irratti geggeessin ifsa ejjenno abbaa qabxii saddeetii baafateera isaanis akka armaan gadiitti kan tarreeffamanidha. Tokko murtoo sinodosiin Ethiopiyaa abbootii keenya sadan jechuunis eebbifamoo abbaa Saawiiroos, eebbifamoo abbaa Eustaatiyoos Doktar, eebbifamoo abbaa Zeenaa Maariqoosii fi mudamtoota haaraa episkoopoosa irratti dabarse haqa dhabees sheera hawwii fi yaada namoota dhuunfaa fi waldaalee maqaa afuurawaatiin amantaa da'oo godhatanii jibbaa uummata keenya bal'aa qaban tokko tokkooti malee murtoo afuura qulqulluu fi abbootii mana kiristaanaa tokkitti qulqulleetti duuka buutuu addunyaalettii fi kan hundaa taateef quuqamanii akka hin taane xiinxaluudhaan dhiibbaa shira tuffii fi hacuuccaa uummata bal'aa sabaaf sablammoota irratti ta'aa turee fi jiru ifatti kan mirkaneesse waan ta'eef fudhatama kan hin qabne ta'uu hubannee ni balaaleffanna. Lama quuqama seeraa fi sirna mana kiristaanaa milkaa'ina duukaa bu'ummaa mana kiristaanaa fi fayyina lubbuu tokkoon tokkoo kiristaanota badaniitiif qaban irraa ka'uudhaan murtoo abboonni keenya muudama abbootii episkoopoosotaaf taasisan murtoo hafuura qulqulluu akka ta'e seera qulqulleettii mana kiristaanaa keenyaa kan eeggate barsiisa mana kiristaanaa hojiitti kan hiikee fi gaafii waggoota dheeraa uummata oromoo fi sabaaf sablammootaa kan deebise keessumaayyuu ilma namaa mana isaa dhiisee godaane badee fi du'ee ture jiruu mana abbaa isaa fi jireenyatti kan deebisudha jennee ni amanna. Sadii kiristaanonni marti shira xaxamoo fi holola gaggeeffamaa jirutti dugda kennuudhaan haqaaf dhugaa jiru hordofuudhaan bilisaan akka tajaajilamtanii fi abbootii keenya wajjin akka dhaabbattan waamicha ijoollummaa keenya kan mana kiristaanaa qulqulleetti isiniif dabarsina. Afur waldaaleen afuurawaa barattoonni dilbataa fi bulchiinsi yaa'ii lallabaa manneen kiristaanaa marti waliin ta'uudhaan yeroo kamiyyuu caalaa mana kiristaanaa keenya meeshaalee fi hambaalee seenaa mana kiristaanaa keenyaa cimsitanii akka tiksitan ergaa dabarsina. Shan waldaaleen afuurawaa barattoonni dilbataa fi tajaajiltoonni ejjennoo bulchiinsa kutaa lallaba biyyoolessaa keenyaa karaa fuula miidiyaa hawaasaa garagaraatiin ibsamaa ture ejjennoo kanaatiin ala kan ta'an hundi jaalala amantaa fotoon ta'in faayidaa nama dhuunfaaf kan jiraatan ta'uu hubattanii manneen kiristaanaa kamiyyuu keessatti tajaajila kamiyyuu akka hin laannee fi namoonni faallaa hafuura qulqulluu fi ergama duukaa bu'ummaa mana kiristaanaa dhaabbatan shira badii isaanirraa akka of qusatan dhaamsa obbolummaa keenya ni dabarsina. Jaha qaamoleen mootummaa hundinuu yeroo kamiyyuu caalaa nagaa uummata magaalaa keenyaa fi mana kiristaanaa keenyaa eegsisuudhaaf nu cinaa akka dhaabbattan namoonni dhuunfaa maqaa amantaatiin ergama siyaasaa isaanii galmaangaachuuf kaayyeffatan akka jiran hubattanii deeggarsa barbaachisu mana kiristaanaa qulqulleettii keenyaaf akka taasistanii fi murtee abboota keenyaa cinaa akka dhaabbattan
Maqaa ummata dhugaa dheeboteetii fi sagalee Waaqayyoo beela'eetiin isin gaafanna. Torba qaamni beekamtii sinoodosii Oromiyaa fi sabaaf sablammootatiin ala gara kutaa lallaba biyyoolessa Shawaa Kibba Lixaa ramadamee dhufu yoo jiraate amantoota waldaalee hafuurawaa fi tajaajiltoota kutaa lallaba biyya keenyaa biratti fudhatama waan hin qabneef amantoota walitti buusuuf ergamaa fi fedhii dhuunfaa qabatee kan dhufu jaalala mana kiristaanaaf akka hin taane beekame ummata bal'aa kana tuffachuudhaan sochii taasifamuu wal qabate rakkoo uumamuu fi uumamuu malu kamiyyiifuu itti gaafatamummaa kan fudhatu isuma akka ta'e ibsuu barbaanna. Saddeet duulli maqaballeessuu arrabsoo fi jibbi abboota keenyaa fi uummata bal'aa irratti gaggeeffamaa jiru kan namoota dhuunfaa faayidaan isaanii jalaa hafee waan ta'eef imala ergama duukaa bu'ummaa mana kiristaanaa eegalle duubatti kan deebisu otoo hin ta'in caalatti kan nu jabeessu ta'uu irra deebinee mirkaneessuu barbaanna. Walumaa galatti amantoonni kaayyoo abboota keenyaa hubattan itti fuftanii jaalalaan akka jiraattan amantoonni kaayyoo abboota keenyaa hin hubannee fi faalladhaan isinitti himame miidiyaa gahaa argannee dhugaa keenya hamma isiniin geenyutti kadhannaadhaan adda baafattanii mana kiristaanaa qulqulleetti jaalattan hamaa hundumarraa akka tiksitan maqaa waaqayyootiin dhaamsa keenya isiniif dabarsina. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Guraan dhala lama bara 2015 bara araaraa sabbataa galanni waaqaaf haa ta'u.